boosisee birranaaf gidiraan addunyoota dhaalee laftis galgalaa'ee mootummaa ishee dacheeni dabarsitee laachuuf fuula barra jirti. Ulaan samii banamee sanyii garaa mootaatu taruuf ulfinatti. Keenya sichi ulfinni baay'ee baay'ee ergamoonni abidda warri samii keessaa ulfina isaaf gajjedhanii faarsu bulchiinsa isaa. Gaararraa Cidolichaatti adeemnaa kaloo keenya ormanneechiif nu marsineetiif kaannaa. Galgaloonni biiftuu barii keenya taati guyyaan borii. Seetanaa yaabeen guluufsisu waan galgala layyaana buusu caakkaa du'aa keessa jireenyaani deemu warri toloonni ofii sirba gowwaani. Waan caalaa ta'u iseen bulluqsu gaarotaan yaabsiisa buusan dhoksu kottoonfadhe taa'ee maraadheen ciisu utuun har'aa bokkisu jagni gaara jigsu. Waan caalaa ta'u iseen bulluqsu gaarotaan yaabsiisa buusan dhoksu kottoonfadhe taa'ee maraadheen ciisu utuun har'aa bokkisu jagni gaara jigsu. Biqiltuunni dhiiga naabee hamaanu jiruuf dadhaabee waan jabaa keenya hin beekne nudhaanutti boolla seene. Ganama barii farfaame galgalas yoomuu manufaame sakkuta deebu gaara isaan baquu gaarri gaara. Ganama barii farfaame galgalas yoomuu manufaame sakkuta deebu gaara isaan baquu gaarri gaara. Ji'a abidda faarfannaa koolee kaarratti bobbobeesse takka dabaana keekte fooliin kolfinaan urgoofte. Bariyee fanni koo qaariyee hamni wal gaadiyee naaf galaasee galaa barroon keenan sarbu dhabee onaan rallabu. Urjii yookiin cirraachonni galaanarraa hangarreegaan qabu sanyii koo danoomsee haphiiwwan koo durii naaf taasise yabbu. Joobirri utuu jiru lukkuun oliin aantu qabaatullee kochoo hamma isaan barriistu godoolla afaan dursu qeekoo galgala fakkeessaa godaanuuf maafan of daldala. Godoolla afaan dursu qeekoo galgala fakkeessaa godaanuuf maafan of daldala. Badhaasni nageenyaa Yesuusitis keenya nagaan biyya keenya Yesuusitis keenya Yesuusitis keenya Yesuusitis keenya Yesuusitis keenya Yesuusitis keenya.